Mamma cabbii baga gammadde dhugaa waaqayyo baga boo'ichi kee gara gammachuutti baga sii jijjiirame dhugaa waaqayyo baay'eetu kan namatti tola baay'eetu kan nama gammachiisa. Nageenyi farada waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu kabajamtootaaf hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyo. Egaa ikruu yookaan immoo mamma cabbee hundi keessanuu ni beektu yeroo darbellee viidiyoo hojjedheen ture abbaa manaa ishee wajjiniin ka balaa amantaatiin haadha abbaa manaa ishee yookaan immoo amaatii ishee wajjiniin ka wal lolanii amaatiin ishee hin ta'u jettee fuutu haadha daa'ima ishee guddisuuf maal jettee waa baay'ee dubbatte garuu waa baay'ee irra wal ga'anii bakka baay'eerraa wal ga'anii turan jechuudha. Amma garuu galata waaqayyoo mamma cabbee balaa sanirraan kan ka'e dhukkubsattee mana yaalaa seente jechuudha. Ammayyuu mana yaalaa jirti maaliif amma deessutti mana yaalaa keessa jirti jechuudha. Baay'ee dhukkubee waan tureef waaqayyoo gaarii haa godhuu fi waaqayyo nagaan ishee haa hiiku maan jettu kaa'amma nagaa qabdi garuu haga deessutti achi keessa haa teessu waan jedhamteen fakkaata. Egaa baay'ee tokko ofitti gaabbitee jechuudha ka haati isaallee ofiishiitii lafaa kaatee miti kan kana hundarraan geesse jechuudha. Jecha namaati jechi namaa yeroo tokko namni jiruu ofiituu hin beeku jiru namaa keessa galee waa baay'ee bukeessaa jechuudha dhugaa waaqayyo. Kanaaf isheen illee haati isaatillee jecha namaa dhageessiti oduu namaa dhageesseet kana hunda kan wal lolan jechuudha. Egaa innillee erga deemee booda isheen hospitaala seenan illee gaabbee deebi'ee dhufnaanifis immoo baqaachitillee wal lolanii turanii haati ikruutillee dhugaa waaqayyo baay'ee tokko lafaate jechuudha. Ishiillee hin ariite ofirraa jechuudha mana ga'oo dhaqxee. Egaa amma san hundaayyuu dhiifa manaa godhaa jettee gaabbitee kunoo akkanattiin mana yaalaatti dhaqxee dhiifama gaafatti jechuudha dhugaa. Maaliif dhiifama gaafachuun guddina kabaja agarsiisa jechuudha. Dhiifama kan wanti caale hin jiru jechuudha waaqa gaditti. Kanaaf akkasittiin ka gaabbitee dhiifama walii godhanii mana yaalaatti akkasittiin kunoo beebii shaawar yookaan immoo simbirroon waxeerii akkasin dhageenye isa sankaa keekii maal jedhanii mana yaalaa keessatti akkasumattiin kabajaniif jechuudha. Egaa waaqayyo isheetti dhiyaatu dhugaa waaqayyo nagaan lama ishee taasisee kan garaa harkatti isheedhaaf dabarsee immoo karaa mana isheetitti galtee akka gammachuusi waaqayyo nu agarsiisu dhugaa waaqayyo. Hundi keessanuu du'aa godhaa fi ጸሎtii godhaa fi maaliif dhugaa akkanatti garaatti baatte baay'ee tokko hin ulfaata jechuudha. Ulfaata. Nama cinqaa kanaaf waaqayyo kaa cinqati kana hunda keessaa dhiphina kana hunda keessa ishee dabarsee immoo yeroo tokko qormaanni namatti baay'achuun illee gaarummaaf namaa ta'a beektanii. Qormaan akka malee yoo namatti baay'ate dhumarratti gaarummaaf namaa ta'a. Waaqayyo waa malee nama hin qoru jechuudha sababa qaba. Kanaaf isheen illee isheen jettee jechuudha walloluun keenya wallollee mana yaalaa galuun kiyyaa bultii koo naa deebisee dhukkubsachuun koo bultii koo naa deebisee jette galata waaqayyo. Baguma waaqayyo nagaa walitti isaan deebisee baguma araaramanii kun akkanattiin araarri bu'ee haati ikruutillee ka baay'ee tokko aartee turtee garuu waa hunda sanuu dhiifama kan caaleen jiru waan ta'eef namni tokko balleessee erga balleessee booda immoo gaabbee dhiifama yoo kadhate waaqayyo dhiifama namaa godha jechuudha. Nuti nama waan taaneef hin balleessina garuu waaqayyo dhiifama nu godha jechuudha. Kanaaf nutis immoo namoonni dachee kanarratti dhiifama walii gochuun kanuma jiru jechuudha. Kanaaf kaakunu dhiifamaan
gammachuudhaan akkasittiin mana yaalaa keessatti illee deddeebitee gaggaafachaa jirti jechuudha. Ka baay'ee tokko namatti tola. Dhugaa waaqayyo baay'ee tokko namatti nama gammachiisa. Mamma cabbee dhumarratti kunoo boo'ichisi gara gammachuutti jijjiirameefii jira. Imimmaan ishee akka bu'etti hin hafne akkasittiin kunoo bultiin ishii kan gargar bahan deebi'anii kunoo bultiin ishii hidhamee walitti ijaaramee jira jechuudha. Galata waaqayyo baay'ee tokko namatti tola. Dhugaa gammachuu namaa arguun baay'ee nama gammachiisa. Akka kootitti jechuudha. Namni tokko gammadee yoon argu baay'ee tokko bakka baay'ee tokko na gammachiisa jechuudha. Maaliif waaqayyo gadda nama agarsiise gammachuu namaa malee jechuudha. Kanaaf baga gammaddee baga waaqayyo ifama isaatiin bultii keessii deebisee jechuun barbaada. Hundi keessanuu yaada keessan komentii irratti barreessaa isiniin jedha. Warreen haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Warreen immoo jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaa. Like share gochuudhaan yaada keessan naa barreessuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Hundi keessanuu guddaa galatoomaa. Ulfaadhaa. Waaqayyo wajjin haa ta'u bakkuma jirtanitti. Biyya alaas biyya keessaas kan jirtan waaqayyo wajjin haa ta'u. Waaqayyo biyya keenya nagaa nuuf haa taasisuun isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin nagaa walitti deebinutti immoo nagaan tura.